Proyektoonni bulchiinsa magaalaa Sanbateetti hojjetamaa jiran daawwataman. Bulchiinsa magaalichaatti proyektiin daandii miidhaginaa fi kaanaalii daandii gurraacharraa gara buufata poolisii fi mana barumsaa idilee duraa Sanbateetti geessu bara baajetichaatti hojjetamee xumuramuuf hojjetamaa jira. Daawwannaa dirree kanarratti afayyaa'ee bulchiinsa sablammii Oromoo aaddee Halimaa Imaam dabalatee hooggantoonni hojii godinaa fi bulchiinsa magaalichaa argamaniiru. Daawwii taasifameenis proyektoonni bara baajetichaatti hojjetamanii akka xumuramaniif kennaman yeroo qabametti xumuramuu akka danda'anii fi haalli hojichi itti adeemaa jiru haala gaarii ta'us ibsamee jira. Kana malees manni barumsaa oolmaa daa'immanii Najaashii magaalichaatti argamu daawwatameera. Gabaasichi kan koominikeeshinii aanaa Jillee Dhumuggaati. Naannoo Amaaraatti hawaasni aadaa isaa fedhaan dhiiga arjoomuu cimsee akkatti fufsiisuuf biiroon fayyaa naannichaa hubachiise. Hojjettoonnii fi miseensonni hooggansa biirichaa magaalaa Bahar Daaritti sagantaa dhiiga arjoomuu adeemsisaniiru. Itti gaafatamaan itti aanaa biirichaa obbo Abbabaa Tamtamee dhiiga kan arjoomnu haadholii, daa'immanii fi namoota biroo sababa hanqina dhiigaan balaa du'aaf saaxilaman baraaruuf jedhaniiru. Hanqina dhiheessa dhiigaan walqabate namoonni beellama yaala baqaqsanii hodhuu qaban yeroodhaan tajaajila fayyaa argachaa akka hin jirres dubbataniiru. Kana waan ta'eefis hanqina dhiigaa uumame furuun dhaabbilee fayyaatti tajaajila fayyaa guutuu kennuun akka danda'amuuf hawaasni dhiiga fedhaan arjoomuun lubbuu akka baraaruuf waamicha dhiheessaniiru. የደም አቅርቦት ስራውንም የተሻለ ለማድረግ ተሳትፏቸውን እንዲያጠናክሩ በዚህ አጋጣሚ ማሳሰብ እፈልጋለሁ። ሚስተር መጋላፊ ቡኡራ ሚሶማን ሰደርካ ቢያት ከን ሆጀተሙ ሆጂን ቁልቁልሊነ መጋላፊ ሚሶም መገሪሳ መተዱሬ መጋላን ቁልቁሉ በዳሊነ ኢትዮጵያፍ ጀዱ ጀልቀበሜራ ሰገንታ ጀልቀብሲሰ ከነረቲ ሰደርካ ኢታና ሚስተር ሙመቲ ቅንዴሳ ግዱገለ ኢያርሰ ዲሞክራሲ ፊ ኢታና ፕሬዝዳንቲ ፓርቲ በዳሊነ ኦቦ አደንፋራ ሚስተር መጋላፊ ቡኡራሌ ሚሶማ ጫልቱሳኒ ደበለቴ ministeroonni biroo fi keessummoonni biroon argamaniiru. Ministerri magaalaa fi bu'uraalee misoomaa aaddee Caaltuu Saanii sosochiin qulqullinaa fi misooma magariisaa magaalotaa sadarkaa biyyaatti jalqabame kun qaama sosochii daandii qulqulluu jireenya fayyee qabeessaa ministerri muummee Dr. Abiy Ahmed ifoomsaniiti jedhaniiru. በመንግስት ጥረት ብቻ ሳይሆን ሁሉም የባለድርሻ አካላት ትኩረት በመስጠትና በመቀናጀት በሚያካሂዱት እንቅስቃሴ ነው። ኢትዮጵያን ወልት ቡኢንሰ ሱዳን ከሰ ጅሩ ከራነ ጋን ፍሩፍ ተጣፍታ ሲፍቱ ዴገሩ ጭምስቴ ከንት ፍፍቱተው ሚኒስትር ዲማአላ በክሴ ዴታ ሚኒስትር ዲማአላ አምባሳደር መስጋን ወረጋ እገታ ሚኒስትር ዲማአላ ሪፐብሊክ ሱዳን አምባሳደር ሁሴን አዋድ አሊ መሐመድ ወሊን ዋጅረሳኒቲ መሪአተኒሩ አንጋ ኦን ለሜን ዲሞታ ሀሪሮ ቢዮ ተለማኒ ረት መሪአቹሳኒ ረጋ ሚኒስትር ቸራ አርገመኒ ሙልሳ ማሪ ከነረቲ አምባሳደር መስጋን ወረጋ ሆጂ ሀንገማቲ ኢትዮጵያን ወልት ቡኢንስ ሱዳን ከራነጋን ፍሩፍ ደገሰታ ሲፍተ ያደችሰኒ ሆጂንኩን ገረፎል ድራትስ ጭሜ ከንት ፍፍተው ሂመኒሩ ደበለታን ኢትዮጵያን ነጋን ዋራ ሁንዳ ሀመቴ ሱዳን ከሰ አከኡመሙፍ አቡማ ሱዳን ታኒፊ ድርሱማ ሳኒን ታስፈሙ ቀባ እጀኑ ጀዱ አከቀብዱስ በክሰኒሩ ሪፐብሊካ ሱዳንቲ እገታ ሚኒስተር ኢማአላ አምባሳደር መሐመድ ሁሴን ገበሳኒን ሆጂ ኢትዮጵያን ነጋ ዋራን ሱዳን ከሰ አከጅራቶፍ ታይሳ ጀርቱ ድንቅ ሲፈተኒ ከሄሼ ወለት ሩፈኝ ኦቦልማ ፍሴነ ቀበሳ ረተ ሁንዳውን ደገሰታ አይሳጀርቱ ጨምስቴ አከተፈፍቶፍ ጋፈተኒሩ